Bakka nuti fiignu bakka sanatti immoo humna waraanaatu leenji'aa jira. Kun uummata Oromoo sodaachisuu, uummata Oromoo robbisiisuudha. Irreeffannaa yoo ta'e, akka irreessi maalummaa isaa akka amma dooktoriin nuu ibsanitti, irreessi galateeffannaa. Namni galateeffannaadhaaf deemu lola hin deemu. Namni galateeffannaadhaaf deemu hanna hin deemu. Namni galateeffannaadhaaf deemu uummata biraa miidhuudhaaf, uummata biraa ajjeesuudhaaf hin deemu. Koronaatu akka hin irreeffatamne godhe yoo ta'e, maaliif bakka humni waraanaatti leenji'utti doktoroota walitti qabee leenjisiin? Isaantu waa'ee koronaa beekauti. Inni kun gabaabumatti dhugaa jiru walitti dubbanna. Nuti uummata Oromooti. Nuti dhiigni keenya tokko, qaamni keenya tokko. Gaaffii gaafatamne kana dhugaadhaan sinii deebifne yoo jettan, dhuguma koronaatu akkana godhe moo dhimma biraatu jira? Dhimmi biraa yoo jiraate, dhimma biraatu jira, kana jedhaa nutti himaa. Yeroo barannu herreega keessatti gara beekannoodhaan lakkoofsa kam jalayyuu tokkotu jira. Gara beekannoodhaan koronaa jedhame malee koronaa miti. Dhiifa walitti dubbannee dhiifa wayya. Lakki, wayitu jira, hin deeminaa, hin dhumtu yoo jettan, tikkeettii keessan dhiisaa lafa godhaa, hin dabarsina gara. Tikkeettiin immoo ani tikkeettii fudhadhee ani Oromoodha jechuu miti. Tikkeettiin Oromummaa koo nan ibsu. Tikkeettiin namummaa koo ibsu. Tikkeettiin eenyummaa koo ibsu. Eenyummaa koo kan ibsu dhiiga koota, eenyummaa koo ibsa. Kanaaf irra deemee dubbachuu yoon barbaade, Waaqaa jedhaati. Iddoo teessan, barcumarra teessan kanaa jedhaati. Koronaatu kana godhe. Yoo koronaan kana godhe, koronaan inni baana. Koronaani yeroo duraa koronaan akkatti humnatti godhani waldaa kiristaanaa cufan, bakka itti namni kadhatu cufan. Har'a immoo wanti hunduu iddootti erga deebi'e, hirreessa qofatti galee koronaan achi maa baruu dadhabe? Maa baruu dide achi? Maaf hin banne? Baasii keessa hin jiru koronaan, walgeeruutti eenyu keessa bira hin jiru koronaan. Yoo deemnu, mana shaayii yoo teenye, bakka barbaanne yoo teenye, koronaan hin jiru. Har'a immoo xiyyeeffateetu bakka irreessaa dhaqe. Kanaafiyyuu gaafa Hacaaluun du'u, ani yeroo baay'ee wanti na gaddisiisu, gaafa Hacaaluun du'u namni birmannaadhaaf gaafa fardaan wanta garaagaraatiin boo'icha dhaqu, nama keenya nama du'e maaliif boochu? Nama keenyatu du'e, maaliif awwaalattu? Dhugumas itti himaa. Wanta nama dubbadhe kana hidhii gootanii keessaa kutuun keessan beekamaadha, nan beekasa kana. Nama ajjeesanii dadhabanii, nama reebanii dadhabanii, fardaan nama bahe farda ajjeesan. Biyya kanaa keessa jirra, biyya gaaffii keenya gaafannee bitaatti godhan keessa jirra. Biyya abbaa keenya irratti sodaachaa, biyya abbaa keenya irratti maal nuun jedhu, har'a yoo dubbanne boruun duuna. Yoo du'an maa miti, sodaataa jiraachuurra, of birrachaa jiraachuurra, du'anii of baafachuu wayya. Kanaafiyyuu isinitti himaa. Ani wanti na gammachiisu, iddoo kanatti dubartii akka kanaa qabaachuu keenyaaf nan boona yeroo tokko tokko. Gaaffiin keenya waan kanaaf immoo dhaamsa ni qabu, gaaffii ni qabu, gaaffii du'aa jedhedha. Wanta ni jedhu, yaa uummata keenyaa, waan tokko sitti himu. Nama hubataa yoo taatan, nama beekaa yoo taatan, gaafa namni walgahii qabatu walgahii sana keessa hirmaadhaa. Namni tokko bar beekaadha kan isa jechisiisu gaaffii gaafateet, waan namni dubbatu dhaggeeffateet malee dudduuma duubatti caafii namarratti dhiisee bahuudhaan miti. Namni tokko nan mo'adha yoo jedhe, du'a ofii isaatii mo'atamuu tura jiraata. Kanaaf uummata koo isinitti hima. Gaaffii gaafattan du'a mo'atamaatii barumsa sana irraa fudhadhaatii gaaffii gaafatan gaafadhaa. Kanaafiyyuu gabaabumatti akkuma irra deebi'e, ammas irra deebi'een jedha. Waaqaa jedhaati. Dhugaaf jedhaati. Jireenya boru jiraattanii jedhaati. Waa'ee irreessa kanaa koronaatu kana godhee. Lammaffaa, akka amma barannetti namni galateeffannaadhaaf deemu obboleessa isa miidhe sana dhaqee dhiifama gaafateetu, dhaqee isatti araarameetu gara irreeffannaa sana dhaqa. Gaafa sana. Gaafa sana kadhannaan ni kadhatu, galateeffannaan ni galateeffatu, fuula Waaqaa duratti fudhatama argata. Kanaafiyyuu koottaa ka'a. Yeroo darbee konkolaataa ishii irratti dhiifama walii goona bara haaraa irratti jedhaniitu inni kaan miilla walii ka'a, inni kaan maal ta'a? Erga dhiifama walii godhanii warri mana hidhaa keessa maaf dhiifama argachuu dadhaban? Kanaafiyyuu maal jechuun barbaadanii, gabaabumatti yoo galateeffannaadhaaf waaqee kadhannaan keenya iddoo qabatu yoo jenne, warreen dhiifama walii gochuu dadhabanii iddoo gurguddaa jiran suni maal taaree yoo gadi bu'anii dhiye, nuti maal isa layyuu bee gaaffii keenya deebii argataa miti. Amma kan dubbachaa jiru amma ta'e yoo arganneedha malee, erga waa tokko hojjenna, dhiifamaan kana goona erga jedhanii, namootuma mana hidhaa jiraas keessa jiran san, namoota nama awwaaluudhaan dhaqanii sababii garaagaraatti faallessan sana maaloo mana hidhaa keessa baasan. Kanuma gaaffii koo, galatoomaa.